Angga gari kabade dhufe ikhwani walirraa qoodannaa yoonaaf obsitanii haala nabiyyicha dubbannatti seenne haala isaanii dhabuudhaaf kan wal dhabne akka fayyadamnuuf irrumaa baranne keessaa fuudha gayaa ijoolleen dardarranii kanamma sadarkaa gaheessaa jirtanii haala nabii dhabuun yahudaan sin dhaalini kaana rasuulullah ajmala al-insaanii min afaana bu'ee warreen jaalattanii haala nabiyyicha muhammad amiini bahrii jitan qabne yoollee waraabanii yoo dhugdu qabbaneessa akka aannanii akkam jedheen ibsaa ayyuhal ikhwaanii yaa namni jaalalaan itti amantanii hordoof hin dhiisinii seenaa rasuulallah jaalala kan keetiif meeqa dhume ridaa kee argachuudhaaf sayfii wal dorgome dungoon gaafas qabate wallaahi yoom dhaame sahaabaa gurguddaatutti wareegame اللهم صل على نور الهدى نبي جغاري أحمد محمد السلام عليكم يا أمة كينيا كان كما فقمنا كم بيا فقينيا كني هجرتني سندمة كينيا سوجنها تونا ربي كينيا بك جرو دعائي ولي فكرنا الدنيا فآخرة ملكونا بربانا والهم ففجافنو هرك والكبنا برجرو كينيا ولين تركم فنا كانوا هو كمنا ذك جرو هندا نبي جغاري أحمد محمد